سيد الأنام حديث قرآن من مجازي يومي وجودا فيني وكل ينسى خذني بدني درين راقصة أقرت حسيني Nirabura menjiru machalisa, ukufani jisana dubu kesa, dubarteo ni arge jal kabeyansa, Zainabani jeteo Ya Muhammada, salla alayka Allahu wa maliku samai, haza Husainun bil harai, muzammilun bidimai, مقتول أعدائي يا محمدا وبناتك السبايا وذرية مقتول تنسل يويا السلام عليكم. ودانون موتما نانولي የአማራ ህዝብና የኦሮሞን ህዝብ ለማለያየት ነው። ሻኔን ኤርገምቱ ወያኔቲ ጎቻ ከነ ፍራቹን ኢሳን ያን ዲጉምሳ ኢሳ ከበርባዴት dubbatan humna kana dhabamsiisuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa naannoo Amaaraa waliin qindoominaan kan hojjetu akka ta'ee fi keessattuu hooggantoonni naannichaa hawaasa waliin qindaa'uun walitti dhufeenyaan uummata naannolee lameenii የጽንፈኝነት መንገድ ተከትሎ ህዝቡን እየጨፈጨፈ ያለው በዲሞክራሲያዊ መንገድ ማሸነፍ እንደማይችል ስለሚያውቅ ሻኔን ከራፊን ጣልሱማው መተፊጣ ካንጅሮፍ ዲሞክራሲን እንጂፈቹ ከንደንደኛው ቤኮፊ ኢትዮጵያ ሪፎርሚ ዋናው ዳበንቴቲ ፓርቲን ኢሳ ጉርማይ ዲባ ሲያሳ ኢሳ ኢብሰት ዶርጎሞ ከደንደው ፌዲሳ ከራ ዲሞክራሲን ኢብሰቹ ከደንደው ኒቤክስሳ ከደንደው ኒቤከስ ዋምችስ ታስኔፊራ ሁምኒኩን ከራ ዲሞክራሲ ከናን እንጂፈቹ ከንደንደኝ ኒቤካ ካናፍ ከራ በዲ ከና ሆርዶፉት ካንጅሮፍ ካናፍ ummata Oromoo irratti akkas garaa jabaate ummanni aarsaa kaffalaa ummata isaaniif jedhanii aarsaa kaffalaa jiru. Aarsaan kunis tokkummaa Itoophiyaaf biyyatti fufsiisuuf hojiin diina kana jilbeeffachiisuu cimeetti fufa. Naannoleen lamaan humnoota federaalaa waliin ta'uun ni qolanna. Shaneen walitti dhufeenya naannolee lamaanii gonkuma fashaleessuu hin danda'u. Tokkummaa Itoophiyaa diiguu hin danda'an humna agasiis hin qabu. Shaneef TPLF gonkuma waa yaadan hin milkeeffatan. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaaraa Dr. Yilaqaal Kaffaala ummanni Oromoo fi ummanni Amaaraa hariiroo seenaa irratti hundaa'e hariiroo bulummaa qabaachuu isaanii eeruun diina lammiilee biyyattii hundaa kan ta'e humna shororkeessaa shanii dhabamsiisuu fi qindoominaan kan hojjetan ta'uu dubbatan. ኦሮሚያና አማራ እንዲጨፋጨፉ እንዲጋደሉ እንዲላዩና እንዲናጠሉ ኦሮሚያ ፊ አማራ አከ ወለጀሰን አከ ዲገማኒፍ jedhanii lammiilee keenya nagahaa irratti haleellaa shaneen raawwate tokkummaa keenyaa fi humna qindaa'aa uumnuun barbadaa'uu danda'a. tokkummaa keenya haaressinee walitti bu'iinsa amma uumame መከላከል እንችላለን የሚለውን በጋራ እንደ ሀገርም እየተነጋገርን akkam goonee ofirraa qolachuu dandeenya kan jedhu waliin taanee akka beenyi uummata keenyaa yeroo itti aanu ni mirkanaa jedhee abdadha. Gaggeessitoonni olaanoon naannolee lamaanii maricha irratti hirmaatanis humna shororkeessaa dhabamsiisuu fi sochii taasifamaa jiru galmaan gahuu fi kutannoon kan hojjetan ta'uu dubbatan. Waan addaati kaakuni baay'ee dhageettanii afaan Oromooffaatiin isinii kamee jira irra deebi'ee isinii kun hin barbaachisu. Laakiin Iskender Naggaa ximmirxoorii Iskender Naggaa jedhu santu ujitti hiikamaa jira beeka. Oromiyaa keessa ximmirxooriin galuu qabaa jedhan. Uummata Wallaggatti kafixe uummata faannoo ta'uu hubadha ammas irra. Ragaan lafa ba'ee bar. Dhugaan Oromoo dhokattu gara kamittu. Hayti Oromoo ima baati bar. Hayti Oromoo oolteen bultu. Oolteen bultu. Waa Wallaggatti dhume uummata Wallagga dhume san eenyu akka fixe kuno waraana adda bilisummaa Oromoo bilisa ta'uu viidiyoon kun ragaadha. Waraana tokko taanee Oromiyaa lolla isa jedhu pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallisii fi pirezidaantii naannoo Amaaraa irraa dhageettanii jirtan. Isa kana qofaa miti waan biraallee isinii fida. Pirezidaantiin keenya obbo Shimallisii Oromiyaa Dubaayiin goonaa jedhan gara tokkoon. Pirojektoota yeroo dheeraa turan xumuruu karaa jedhu giddu galeessa godhatamee hojii bal'aan hojjetamaa kan dhufe naannoo Oromiyaa qaamolee adda addaa hirmaachisuudhaan raawwatee jira jechaadha. Pirojektoonni 2020 birrii biliyoona 24.9 jaan akka hojjetamu taasifamee jira jechaadha. Waraanni muuxannoo waggoota sadan darbe argame qindeessuun pirojektoota ijaarsa isaanii baroota lakkoofsee fi haaraa raawwachuun tajaajila uummataaf geessisuun danda'a. Kallattiin arfaffaan keenya sirna bulchiinsa